hidhaa jennaani waan tokko yaadadhe. Gurbaa tokkotu hidhamee mana hidhaa jira. Qawwee dhossitee meeshaa dhossitee sana fidii jedhaniitu ganamaa galgala gurbaa kana rakkisu. Gurbaa kanatu hin beekuu jedhe gurbaan. An qawwee isin argine waan arge isin qawwee hin argine jedhe jedhan gurbaan kun. Ganamaa galgala rakkisuun gurbaa kana qawwee dhossitee jedhanii. Gidduu kanatti abbaan gurbaatti xalayaa barreeffata. Abbaan mana jira ilma isaatti xalayaa barreessa. Yaa ilma kiyyaa barreen gaddaa gaafati mana kana jirtu lafti keenya lafan baane lafa kana nuu qotteetu dinnichatti facaafanneetu bara dabarre har'a garuu ati mana hidhaa jirta anaa fi haati kee obboleeyyan kee waan arraabnee buluyyuu waan jiraatu nutti hin fakkaatu kanaaf rakkoo fi gadaroon nutti dhufaa jira harka rabbii keessa jirra jedhee gurbaatti barreessa. Abbaan gurbaan mana hidhaa keessa taa'eetu warra waa'ee qawwee kana isa gaafatu qawwee kana agartee ta'an agarreetu wal lolan. Ganamaa galgala isa rakkisu qawwee kana fidii qawwee kana si bara jira si turossee gurbaan kun eeyyaana turossee jedheen qawwee. Eessa keessee jennaan mana keenya duubatti hin awwaalee jedheen qawwee. Mootummaan lafa sana dhaqaniitu ganamaa fi galgala dirgim godhaniitu qotaa bulanii itti deebi'u gurbaa. Gurbaan mana hidhaa taa'eetu abbaatti xalayaa barreesse. Yaa abbaa kiyya jedheen lafa sana sii qochisiise dinnicha kee itti facaafadhu jedheen jedhan. Oromoo mana hidhaa keessa teessee illee waa hedduu hin dandeessi. Kun bakka akkaan tarteema sadaa kan darbu kan isin keessumsiisu ana Daawit Makonnin kan kaameraan waraabuu wajjin halkan gaarii yookiin guyyaa gaarii isiniin jecha